Namoonni ati maa kijibdaa, ati maa sobdaa, kaleessa ayyuuni wabii wajjin liivii irra jirti, liivii tiktookii irra jirti jettaniitu sobdaniitu, ofii keessanii sobdanii anaaniin sobduu naan jettu. Viidiyoo liivii tiktookii irra jirti jettanii ayyuuni kunoo viidiyoo qaata waraabamee gadhiifameedha jechuudha. Aniyyuu waraabee fidee irratti dubbadheen jira jechuudha. Kunoo fakkeenyaaf mee ergasii ilaa viidiyoo kana ilaalaa, footoo kana ilaaluu dandeessu. Ergasii viidiyoo meeqan gadhiise mee ilaalaa. Kunoo ilaalaa, achii ola deemaati, ergasii viidiyoo meeqan gadhiise mee kunoo ilaalaa. Kunoo ilaala. Viidiyoo kanaan duraa fidanii ijoolleen gadhiisanii jennaanitu, isa kanaan dura ayyuun liivii seente ijoolleen fidanii gadhiisanii jennaanitu, ati maa sobdaa, kaleessa ayyuuni wabii liivii irra jirti jedhan. Kunoo ergasii viidiyoo meeqan gadhiise fira koo, mee ilaalaa, daraa rabbii jedhaati. Maal hin jedhe uummanni kun hin jedhe dhugaa rabbii. Ofii keessanii sobdanii anaan hin sobdinaa jettu. Mee ergasii viidiyoo meeqan gadhiise mee ilaalaa, kaasunumtiyyuu kunoo laa viidiyoo kana. Mee viidiyoo kana ilaalaa. Mee qeshi kan koo kan Haannaa kan jedhamtu hin beektu, Haannaa tuubii isheera isin argisiisa. Meelaa kunoo Haannaani kunoo laa viidiyoocha gadhiistee jirti jechuudha, laa kunoo. Shagitu. Kunoo. Ante Mubarak. Ifa nagaa. Kunoo argitaniitu, viidiyoo kanaan dura gadhiifametu ijoolleen fiddee viidiyicha gadhiistee jennaan achitti argitanii dhuftaniitu maal jettanii, hin sobdaati, kaleessa wabii jilliif irra jirti jettan. Isinii waan haaraa gaafa argitanii, ani waan kijibaa yookaan immoo waan sobaa yuutuubii koo irratti gadi dhiisu. Kunoo Haannaan ergasii viidiyoo meeqa gadhiiste mee ilaalaa, daraa rabbii jedhaati. Haannaani ergasii viidiyoo meeqa gadhiiste? Ergi viidiyoo ayyuun liivii seente, viidiyoo kanaan dura isheen liivii seente irratti dubbatte irrattitu achi dhuftanii maal jettu? Isheen kaleessa liivii jirti, ati daldaladhu kaa, yuutuubii ittiin daldalachuufi, ati yuutuubii ittiin dalagachuufi, isheenoo kaleessa liivii jirti wabii wajjin, isin diraamaa hojjedhaa nu goyyoomsitanii. Liivii isa kanaan duraatu kunoo laal 9,000 ilaalamee jira, kan mucayyoodha, kan Haannaadha jechuudha. Mee ergasii viidiyoo isheen hojjette ilaalaa kaa, mee ilaalaa kaa. Ofii keessanii kijibdaniitu hin kijibdii namaan jettu. Nuti akkamittiin namaan hin sobdee hin badde jenname? Mee akkamittiin sobnee akkas jenna nuti? Mee ergasii viidiyoon hojjedhe ilaalaa. Ergasii sagalee wabii waraabee fidee, sagalee harmee isheellee waraabee fidee, ayyuullee waraabee fidee kunoo as keessatti hin argitu. Mee namni otuu arguu, otuu maal jedhu, akkamittiin sobda, akkamittiin kijibda namaan jedha? Isa ofii keessanii kijibdaniitu akkas namaan jettu jechuudha. Viidiyoo iddoo biraatti argitanii dhuftanii, viidiyoo kanaan duraa kana namni yuutuuba kanarraa fudhatanii beektu miti, kunoo asirraa fudhatan kunoo. Nagaayu. Kunoo. Nagaa. Kunoo argitanii, gaafa namni waan dhugaa hojjetu soba jettu. Isin yoomuma nama amanuu dandeessu? Isin yoomuma hirribaa dammaxxuu? Raftanii jirtu. Dammaqaa, bakka jirtanii dammaqaa, dhugaa dammaqaa. Gaafa namni waan dhugaa hojjetu soba. Isin kijiba jaallattu iyyuu, soba jaallattu. Namni mata duree sobaa isinitti barreessee fide, namni waan sobaa dubbate isa jaallattu, waan sobaa dhaggeeffachuu. Dhugaan jaallattani bar, dhugaan jaallattani. Amala seexanootaati, amaloota jinnootaati bar. Soba jaallatti, dubbii jaallatti malee waan dhugaa dubbachuu, waan dhugaa haasa'uun hin jaallattu jechuu. Argitanii, viidiyoo kanaan dura liivii irratti gadhiifame aniyyuu waraabee fide, hiriyaan tiyya waraabdee fidde, akkasumas mucayyoon tokko waraabdee fidde argee jira. Isa kanatu har'a lafaa kaatanii dammaxxanii dhuftanii, maa kijibdaati, maa sobdaati, yuutuubii ittiin guddifachuufi, yuutuubii ittiin daldalachuufi, kanaaf sobda, isheen kaleessa liivii irra jirti. Kottu dubbadhu kaama immoo kan liivii irra jirti jette naa barreessitu koomentii, kottu dubbadhu. Sanuu keessattuu kan afaan badu jechuu. Subhaanallah, ijoollee keenya musliimaati, ijoolleen kiristaanaa kan afaan baddu tokko hin argine. Tokko koomentii koo jalatti kan na arrabsitu ijoollee musliimaa malee, ijoollee kiristaanaadha koomentii koo jalatti waan badaa barreessitu, kijibdu, sobdu jedhu kana hin argine. Subhaanallah, rabbi isin haa qajeelchu, rabbi isin haa qajeelchu jechuu. Maal isin eessaa barattanii? Eessaa barattanii? Eessa ooltuu? Waan kijibaa barachaa ooltanii, kan kutee buusu, kijiba kutee buusu isin mataa keessani. Gowwaani kan dhaante, gowwaani kan maal godhe godhi jennaanitu galee niitii dhaalee jedhan. Anaan na dandeessu miti. Ana na dandeessu. Ani waan dhugaa hojjedhu, waan dhugaa waraabee isinii fida, sagalee Ayyuu isinii fida, sagalee armee Ayyuu illee nan fida jedheetan ijoolleen hin fidinnaa jedhani koomentii jalatti isiniin fidadhee isin gaafadhe. Waan dhugaa waan hin hojjedhu, waan dhugaa asirratti mul'isutu soba jettu. Yuutuubii kana sobaaf hin hojjedhu. Yuutuubii kana namaan hin gargaara. Namoota humna hin qabne, fayyaa hin qabneen ittiin gargaara. Ani fayyaan qaba, dalagachaan jira, hojii madaamii hojjechaa jira, darbee yuutuubii hojjechaa jira. Yeroo ittiin boqonnaa qabu, yeroo ittiin firii ta'e yuutuubii irraa dalagee amman lafa taa'ee humna koo lafatti balleessu carraa kanatti fayyadamuun qaba jedheetan hojjechaa jira. Akkamitti waan kijibaa sobaa fidee asirratti gadhiisaan? Akkamitti waan sobaa dubbadhaan? Akkamitti na laaltu isin? Mee warra mee Ayyuun bakka akkasii deemte, Ayyuun Booleetti qabamte, Sa'idoon fudhatee gale akkas jedhee nama taa'ee kijibu in ilaaltu. Dhugaa sitti fakkaata inni miti? Dhugaa isinitti fakkaata gaafa namni akkasitti taa'ee daqiiqa amma kana isinii sobuu jechuu. Ani san sagalee nama waraabee fiduyyuu, sagalee Wabii, sagalee Ayyuu waraabee fiduyyuu jechuu. Sagaleen Sumayyaallee na bira jira. Sagalee Sumayyaallee fidu. Isin maal jettu? Soba, kijiba. Warra kijiba mata duree sobaa, mata duree kijibaa barreeffatee dhufee taa'ee isin sobu immoo dhugaa jettanii ta'an teessanii ilaaltu jechuudha. Ilaalaa, kana amalli nama keenyaa jechuudha. Kana amalli Oromoo keenyaa jechuudha. Amalli zariin keenya tokkummaa jechuudha kana. Horma ilaalaa mee akkatti wal guddisan ilaalaa ijoollee Amaaraa. Ijoollee hormaa deema yuutuubii qabdu miti akka kan koo kun isin dura bu'u sheeriidhaan dhuftanii. Isinirra bu'ennaan yuutuubii keessa seenaayitu dhuftan. Yuutuubiin ijoollee Amaaraadha isinirra bu'a. Yuutuubiin warra soddaadha isinirra bu'a. Diraamaa adda addaa isaan hojjetan. Diraamaa waan alli isaan hojjetan. Isaanirra isinirra bu'aa miti mee mee deqaa isaanirraa baradhaa. Warra isaan caalu warroota akka Sa'idoo kana fakkeenya godhatanii Ruuttaa fi Abirishii ilaalaa. Fakkeenyuma mee hunda caalaayyuu Ruuttaa fi Abirishii fudhadhaa ilaalaa mee. Daawwattoonni isaa viidiyoo isaan isaanirraa gaf buufatanii hojjetan jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa tokko irraa muratanii gaafa inni laayivii seenu, gaafa Ruuttaan Abirishiin laayivii seenan, gaafa deggertoonni isaa viidiyoo isaan irratti hojjetatan deemaa ilaalaa isaan irraa baradhaa. Nus akkasuma Sayidoo faarraa, Wabii faarraa warra gurguddatan irraa fudhannee hojjechaa jirra. Kun maa naafaa isinitti ta'e? Yoo wal guddifne kun wal xiqqeessu miti hin sobda hin kijibda jechuun keessan. Banadhaa isin hundi keessan iyyuu yuutuubii banadhaa yuutuubii isiniin banaa kottaa isiniin jedhe kuuwwanii baneen jira. Amma kan waan nagaa naa barreessu iyyuu iddo iddootti warra comment warra youtube baneefidha bar warra an gargaaraa jiruudha. Warri kaanoo achi ol kooraa malee achi ol ol lamatti baatee nama arrabsitii jechuu. Adaba hin qabdani isin. Hin sobda hin kijibda. Maalan kijiba? Deemiiti Sa'idoo jalatti hin kijibda jedhiin. Deemiiti Wabii jalatti hin kijibda jedhiin. Deemiiti Sumayyaa jalatti hin kijibdaa jedhiin. Isaan hin sodaatta anaan dhuftee natti achi ol baataa jechuu. Isaan sodaatteetu achi miskiina koo abshiri Saidoo koo achi jalatti boossi afaan ishee bantee afaan ishee baasanii achi jalatti hiqqettee boossi as jalatti immoo dhuftee balaqqamti jechuudha. Maal ooganoofti? Sabiskiraabii kee deeffatta. Ana waan na gootu hin qabdu bar. Sabiskiraabii kee deeffatta. Deemi ani yuutuba of danda'e yuutuba laman qaba. Meeq libbi qirsii isaan naa kennan ijoollee Amaaraa Ruuttaa Habrishiirraa yuutuba tokko hojjedhu libbi qirsii isaan naa kennan osoon Oromoo ta'uu beekuu bara libbi qisii isaan naa kennan laayikii isaan naa godhan hin jiru bar hin argamu bar kan keenya gatii kaffaltii barbaaddi laayikii namaa gochuu wala laayikii namaa gootan.